Godhe dhagayaa. وإن في الجسد Qaama keessatti ni jira. مضغة. Wayaadhaan shilchoo takkaa jira. إذا صلحت Hogguu shilchoon sun tolte, صلح الجسد hayaadha gartee ni tola. Aljasaduu qaamni ni tola. كله. Cufti qaamaatu. إذا فسدت Hogguu baddee, فسد الجسد hayaadha ni badaa aljasadu qaamni كله. cufti isaatu. ألا Dhagayaa. وهي القلب. Barisiin qalbiidha. رواه البخاري ومسلم. Bukaarii Muslimiitu deeyse akkana jechuudha. Haaya, fa'innaa laa taamal absaaru walaakin taamal quluubu allatii fi suduuri haaya asi jechu. Bakka sadrii kanarratti dubbatamaa sun eessa qoma ja'amaa tokko. Salaaha qalbiitu kaan caala. Wasaa'ilaa fi maqsuuda bari. Haayaadha, mushtabiyaata kana nama gariirra wal fakkaate malee Rabbi biratti shari'aa keessatti asli isa wal fakkaataa miti. Kasiirun minannaasi jala mafhuumni qaliilun minannaasi ni beeka. Maanaan hadiisa kanaa duuba maal jechu? Kun adillaa tanaan kaasi jeen, kun aammi jeen. Kun mutlaqe, kun muqayyadi jee. Kun naasikhaa mansuuka jee. Kun mafhuuma, kun manxuuqa jee. Jaami'al Uluum wal Hikam hadiisa kana jala. Asbaabni ikhtilaafa ulamaadhaa ikhtilaafu nazar. Kun akkana laallaa jeen adillaa tana. Lakkikkatti mikkan laalamaa jee. Adillaan takkittuma aayaadha, wal dhabbiin takkas akkasiitii janiin. Wallaahu ta'ala alamichi. Haaya, karaa gadhiisiyyiin. Wanti kun maal masqala kana? Uffata. Laalla. Kunilleen kanuma qabu. Masqala egaa kan hunda irra nyaata biyya kanarraa kanuma jira. Kanaa irra egaa ba'a. Boroo amma irraa yeroo intalaa qopheessu jala irraa deemu. Ka dura goota kanaa irra deemu. Magariisa kana. Bara akka dhaabbataa laal dhiiroo. Rabbi. Haaya, sossooyyiin karaa gadhiisiyyiin. Hayyee. Warra Goorgis jedhee jabaa isaaniiti ammoo. Haya, maal jettamee? بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha. وعن ابي هريره رضي الله عنه Hayyee. ان رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah قال qaala jee. لا تنكح الايام. Ay, akkana gaariidha jetteen Nabi Muhammadoon jee, ayyuma imra'atiniif inni laa tunkahu hin heerumsiifamtu jennaan alayyimu harmallaan nikaan godhamtu, harmallaan jennaan nikaan godhamtu, harmallaan nikaan godhamtu, harmallaan dhalaa heerumte jaarsa jalaa baatee teessuun jedhi. Laa tunkahul ayyimu haayaadha, harmallaan nikaan godhamtuuya. حتى تستأمر. Hamma ittiin mari'atamtutti. Haay, duriyyeedhaami karaa barte. Haaya, saniifuu akkamii jedhii gaafatanii ni taatii hin taatu afaanuma nagaa deebifti jedhan. Hattaa tustaamara bimaanal mushaawara, hamma gartee ittiin mari'atamtutti. ولا تنكح البكر. Walaa tunkahu hin heerumsiifamtu, nikaan hidhamtu albikru dhalaan duraa. حتى تستأذن. Hamma hayyamni isiirra barbaadamutti jennaan gaariidha duuba. قالوا ni jaanii يا رسول الله. Yaa ergama Allaha. وكيف إذنها؟ Meekkamitti hayyamni isiidha? قال Qaala jee. أن تسكت. Callisuudha. Afaan kitaaba isii kana nama waan biroo beekuuf beekaa. متفق عليه. Inni wadaanyii miyyoon dubbatuu diddee bakka ofirraa irraa dhiisaa jeetu Rabbi afama si haa godhuu jetteeni akkasi gurbaa dhabdi fa'a. Uste taanaan beeke taate jechuu isiiti. Wayyaa Rabbi jetteetuma. Lafa kanaafaa kakkatabdee yookaan wayi jetti. Haa gizee san wanti sun taateef yookaan inni quban qabu bar. Inni quban qabu. Xabiuma akkasii beekan gaachinaa saniin malee waa himuun beekanii guyyaa kaan gurbaan si fuudhe kun mijiyyoo akkami jennaan gurbaan bareeduma huccuu teenyarra girdoo nurraa ol hin qabne malee ahaa achi dhaqee nan dubbifnee kana duuba wayii jiraa bara. Kaartoon meeshaan gizee maran akka hin cabneefi malee kaartoon hin binnee beeke waan kaartoona keessa jiru bitanii. Dubbiin isii akkasi. Ittiin martee fiddee inni kaartoonaan bite yoo jega akka namni godhe sanii miti zaayira kanaaf karraa laalame jechuudha. Irraa ol banteeti waan keessaa san baantiifi. Saniifuu isiin gizee heerumuu deemtu ta as duran heerumin mijiyyoo gurbaa kan akkam jettaa yoo jetteen caluma jettes ilaalte akka waan ati atummaanuu dur hin jirreedhaan dhufe. As dura immoo isiin gizee hunda wanni waayyuu masjida fiddee qarshiis kennitee gizeen dhuftee darasaanis irra naa ba'a jettee kana hunda jettee ijaabaas akkas akkasitti jechaadhaa gizee tan kara masjida assalaamu alaikum jechaa kana hunda gurbuma kana barbaadu jirtiin siin jee haraam hin dubbanne. Kanuma namumaa mata dheeraa lafa ofi jirtu kana ustee si eeydimmaa taa'ee jechuu beeki. Nama kitaaba hin beekne dubbiin mashaqqaadha jechumaaf hin jedhe. Kitaabni isaanii akkatti hima. Taan ammoo ta karaa garte tana tun yoo tunif daddarbaa deemtii bara. Wayyaa rabbi maaluma ja'aan je safayyaa hee du'e akkaataa kanarra rabbiin uumuu tolche. Haaya hadiisni hatti aanu kunis waliin tokko ja'a meefiti. An ibni Abbaas hin jiin. عن ابن عباس رضي الله عنه. Abdallah ibnu Abbaas irraan si odeessa rabbii isarraa Allah isaan lamaan irraa jaalatu. أن النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah jee. السيب Asayyibu harmallaan أحق بنفسها hayaadha gartee isiitu irraa ka binafsihaa lubbuu isitti. من وليها Min waliyyaa jechuudha jennaan aanaa isirraa yaada gartee waliyyii isiisan irra jetteen jetta. والبكر Walbikru intalti dubraa تستأمر ittiin mari'atamti. وإذنها Yaada gartee izniin isii hayyamni isiidha. سكوتها Callisuudha akka hadiisa duraatiin kunoo wal galee laal kunoo. رواه مسلم. Muslim hadiisa odeesse. بلفظ Oduu takka keessatti ليس للولي waliyyiidhaaf waan taane. مع السيب Yaada gartee sayyibaa irratti أمر ala sayyibee jechuudha. Amruun jechuun haalli tokkollee waan taane idhaa lam tarda hogguu isin hin jaalatinii. واليتيمة Hayaadha ijoolleen abbaan qabne immoo تستأمر ittiin mari'atamti haattiin mari'atamtuudha. رواه أبو داود Abbaa Daawwee odeessee النسائي Nasaa'illee odeessee وصححه ابن حبان. Ibnu Hibbaan se'a godheetta. Haaya. Lamuma amma taas dura heerumtee fi tan heerumin hunda isiidha hayyamanuma gaafatan. Rida zawjayniin arkaana nikaati jeniin ka fuudhuu fi ka ta heerumte jechuudha. Jarri kun lamaan wal jaalatuudhaan maal jeniin maqaa isaa arkaana nikaa jeniin rida zawjayni jeniin. Kanaatu immoo taabiirri isaa wal dhabaa jedhama. Akkaataan isaa akkam. Tunfirraa dubbattii tunni ustii qofaa bara. Tunfirraa dubbattii tunni ustii nuskaa tana lamaan adda baraadhaa hanganuma nutti hime tolche akkas ta'u. Haa lachuutu immoo hayyamaan malee hin ta'u isin jaalattu malee hin ta'u. Jaalattee tanaatu jaalatteen nama gariidha firraa usuudha. Jaalatteen nama gariidhaa dubbatu akkasitti dabaafadhaadhaa je. Bareedaa dhabe. Gaarii. Maaltu akkas godhe dhiiroo? Ani hin beeku. من طريق ابن المبارك أما أمرين حدثني صالح بن كيسان نوديسي النافي بن جبير الرا. فالحديث رجال ثقات رجال الشيخين، لكن أعل وأبو حاتم والدارقطني بأن معمرا وهم فيه جاني. ولا لافظ ورد رواية أبي داود والنسائي لصراحتها في مسألة الثيب ولذكر اليتيمة فيها. خناجي فدي أتسنن حديثا ومان جول لداتي ووجم جيبر إن الذي قبل وصوف في الإسناد والمتن الرا بريدا سنن دارقطني جين bareedumaa hujjaani ta'a kaju hujjaan inni ta'u jara kana lamaan adda adda laaltani tustaamaruun maanaan isiidhaa maaliga haayaa dhagarte gaa alaa hayyamaa irra barbaadamaa xalabul amrii jechuu. Tustaazanuu fi tustaamaruunoo maanaan isaa tokkuma hayyamaa irra barbaadama jechuudha. Yuxlabul idnu min alee yooqada aleyaa intalni kasii hidhuu deemanii kunoo beeki haaya isaan soogiddiin keenye suutamee nyaadhaa jechaatuma fixanii migizee taanu odooma isin asii lafa qoqqottuu hin karra keenya. Haaya amma الإذن فهو دائر بين القول والسكوت، ولذا جعل في جانب البكر. هايا دغرتي غمان تنا أكنا غدي لأنها قد تستحي أن تفسا غرتي الرغبة استتانا بكمه تستاذ.